السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتر دفتوتكو جرجرتو نجا كيسني فيوما. الحمد لله نجا فيا كوتي سن لي وكتر تنتي ربي نجا فيا سن هاتا سيسو إجانا مني ولا لي بربادني قتي ولا لي نجا فتني ولا لي إسان دنيا كيسا بها التاني يرون مني قتي ساسن التمي baay'ee waddadu ettanu walaliin ni aandenya keessaa bahan sun isa kami silaansaasa jedhu kunoo isinitti agarsiisudha. isinii fideen jira. Walalii aandenyaa kan jedhamu yeroo baay'ee isa baala saantimii sana mi'aana birayyuu jira. salli kan isinitti agarsiisu ta'a. innillee sadarkaa hedduu qaba. inni kun immoo isa aandenyaa keessaa bahaati. mi'a fi kanan isinitti agarsiisu ta'a. kana tizaazii namaa biteetanii kun fayyaa isaatii. inni maramee jiru kuni meetira 8 mee hiikee diriirsee maal fakkaata isa jedhu yabbina isaallee cimina isaallee kan isinitti agarsiisu ta'a. viidiyoon gaxuu moraalaalaa gatii isaallee meetirri tokko meeqa akka ta'e kan isinitti himu ta'a. laayikii godhaan isiniin jedha. barakallahu fiikum. shuftuu نكتني لا كنو لا أفيتن دريرسيتن سنتجرسيس أنا كنو هرجتني بفجر أجراتين جرا جرو بفتكوني بفا يروبتمو جرو كيسا كم بريدا تيدا كم فودا ميتشودا. ما شاء الله تبارك الله. والله يا يبينا سايتشود يا تيمينا سا يتشود لاستيكي دو منفكاتكو ها سكي لا ميسنتي. ما شاء الله. لا كونيكا ولا لي كيسا ولا لي ساندنيا كيسا بها كون سيراميكي دو وهي فكات ركتني ما كوني متر سديت كنو ست الرافي جرا مران جتود. amma kana irraa diriirsee tizaazii poliitii keenyaati. meeshaa hedduu qabdilleedha. meeshaan siiganaadha. afata waan argechuudha. እና ilaalame walalii kun fakkaatu. wallahi ni tokko yabbuu bareedaa isaati. namoonni tokko beekuu dandeessu. namoonni tokko immoo walaliin aandenyaan isuma baala saantimii sana jechuudha kan isinitti fakkaatu. ilaaltanii la yoo isinii galiif viidiyoo irratti kun jechuudha. namoonni minxaafiisa kaaree bitachuu yaaddanii yookiin harki wal isin hanqatee maal jedhee bakka isa kanaa yoo bitattan baay'ee tokko bareedaadha. qalbiin namaa wama gaarii feetii. yeroo mana keessaa waa bitattanu wama gaarii bitadha jechuudha. waan borna geeddaraan jenne. amma walaliin kuni maashaallah baay'ee tokko cimaa bareedaadha. kanaaf yabbinallee qaba. yeroo irra deeman kana kun akka laastikiitii miti. bakka baay'ee tokko namaa tamachaa bareedaadha jechuudha. annaa birriin hin dhumti. birrii wahii miti. qodaan immoo namaaf ta'a jechuudha. silaa bituun hin oolle isuma kana waan gaarii bitadha. namoota tokkotu walaliin ni aandenyaan keessaa bahaa meeqa yeroo jetta yeroo gatii isinitti himamu tarii waan ani beekaa isinitti dabale isinitti fakkaachuu danda'a. walalii aandenyaa gaa isin tarii isuma baala saantimii sanatti beektu kanaaf ta'uu danda'a. isa kana jechuudha walaliin ni aandenyaa keessaa bahan. kanaaf inni kuni meetirri isaan meeqa jechuun keessaniin oolu. meetirri tokkittiin birrii 600. meetirri tokko jechuudha birrii 600. kanaaf minxaafiin kaaree sun meetirri tokko 1500 hanga barbaadanitti argama. mannashaan isaa 1500 1400 jira. namoonni sana dadhabdan kaaree tokko jechuun meetira tokko jechuudha. walalii kana bitachuu dandeessu. baay'ee tokko bareeda. bina isinitti agarsiiseera. እና kana jechuudha walaliin. maashaallah bifa salaalaa. kun tizaazii nama tokkooti. kun tizaazii obboleettii keenyaa tokko jechuudha. afataa qabdi.
mucaa saqqaa tokko jechuudha. Kanaan durallee afata ramadaana darbeetti afatamaatiidha bittee firaashii tiraasii wajjiniin ammallee qiyyaarii isaa carqii kafeedhaan hojjedhee fi walalii asa aandenyaa naa biteette garuu kana ofiisiitii fi aandenyaatti meeqan jedheenii kun galtanii anna kana jechuudha. Meetira isaa birrii 600 bitame. Kun garuu erga bitame bubbuleera amma baay'ee tokko dabalaara. Kana birrii 600 nan bitee meetira tokko jechuudha. Safayyaa kanas isa kanas sababa inni 600tti gurgurameefis yeroo sana bakka dambanyaatti tokkoffaa lammaffaa immoo fayyaa tokkoof kana 8 qobaatti bitame. Kanaaf amma fakkeenyaaf yoo meetira 10 maal 5 8 6 bitattanii hin dabala gatiinsaa. Isa kana garuu kan obboleettii keenya kana fayyaa bitame sababa fayyaa ta'ee kan ammoo achumaanan isa fayyaa sinan fuudhaara kanallee nan fuudhaarnaan sababa fayyaan bitamaaruuf birrii 800 birrii 600 ta'ee egaa hamman barree saadhaa kaleessaa dheengaddaa hedduu kanaan barree kun erga bitame bubbuleera. Meetiri tokko birrii 600 jechuudha. Birrii 600 wahii miti. Fakkeenyaaf meetira manni keessan 3 fi 6 yoo ta'e 4 fi 6 yoo ta'e kaareedhaan baay'istanii meetira meeqa akkasii isin barbaachisu tilmaamtanii al tokko bitattu jechuudha. Namni minxaa fi mana guutuu bitata. Namni waa meeqa bitata. Akkamiis hin biyya arabaa teessanii ganamaa galgala dadhabdanii mana keessanii waan gaarii biyaansi walaliidhuma isaa aandenyaa kana bitachuu dadhabdu yaa ijoollee keenya. Wallaahi dhiisaa malee biyaansi ofii keessanii waan bor galtaniitti gammaddanii manuma keessanitti qodaa gaggaarii bitadhaa. Bor waan galtaniillee wanti biraallee yoo hafe giidoo keessanitti afaan jirtan umrii keessanitti afaan jirtan qoduma gaggaarii yoo macimaa bor ija keessan duratti hafee bakka kun buutee dadhabbii kootiiti bagan naqe bagan hojjetadhellee jettanii qalbii keessanitti haara galfachiisan tan tokko hojjetadhaa mana keessanii keessatti mana keessanii yeroo waa bitattanuun isiniin jedhaa. Maaliif yedduu kana namoota baay'eetu walalii aandeenyaa meeqaa minxaafii meeqaa maal bakka gatii gaafattanii uyii yoomiin kana bita yoomiin maal ta'a jettu. Namaaf asiif achii firfirsitanii namatti harcaastanii ekelee koo maalee koo jettanii ofiin dagatinaa borgaltanii gaabbitu. Borgaruu hadha garuu yoo qodaa mana keessan keessaa waan gaggaarii bitattanii mana keessan guuttattanii gaafa galtanii meerre bu'aan biyya arabaa buuteen giidoo kootii meerren jettan. Sanuma laaltanii tobsitu jechuudha. Wallaahi ani isinii narraa xalabadhaa fi miti. Alhamdulillah rizqiin koo harka rabbiiti asirrattis ta'u asirrattu waan rabbi na dabarsee hinuman nagadadhaa hinuman jiraadha jechuudha. Ani isinii hedheetani maaliif waanan keessaa gale waanan keessa darbe gatii ta'e jennaan of dursaa yoomiyyuu of dursuu qabdan. Anna minxaafiillee yoo dhiistan walalii aandeenyaa waa ala bitattanu meeshaa mana keessaa waan ija keessan gammachiisu waan kwaalitii bibbitadhaa. Qodaan laman bitamu akkas inshaallah kun dhaamsa kooti obboleewwan koo rabbiin isin haa gargaaru rabbiin giidoo isiniif haa ta'u rabbiin yaada muraada keessan isinii guutee nama nagaan biyya keessanitti galee jiru gaarii jiru gammachuu jiraatu rabbi isin haa taasisu. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaa rabbi keessanaaf tura. Yoo isinitti tole viidiyoon kun laayikii godhaa. Na viidiyoo walaliin moo isa aandeenyaa jedhamu sana immoo isinitti agarsiisa qoyyaa. Mana koo keessa jira afamee geesseen isinitti agarsiisa. Kunoo isinitti agarsiisa walalii aandeenyaa isa jedhamu kunoo. Bismillah laayitiitu boqqotti jedhee baala saantimii sana argitanii inni kun fakkeenyaaf walalii isa aandeenyaa namni jedhu jechuudha. Kana manyita keessa afamee jira. Na kana gaala walaliin aandeenyaatti namni beeku. Na kana amma seeraamikii irraa feetanii liishoo irraa fe'in jira jechuudha kana. Lasa kana lama inni aandeenyaa isaatti namni beeku kunumti sadarkaa hedduu qabaa. Kun kanuma ta'e baala saantimiidhuma kana ta'ee sadarkaa hedduu qaba jechuudha. Taansuudhaanii bifa malee innammaa sunillee bifa hedduu qaba.
itti aansuudhaanii kana kunis sadarkaa hedduu qaba achumatti tokkoffaaf lammaffaa qaba yeroo garagalchitanuu namaa gala jechuudha yeroo garagaluu inni andeenyaansa akka kanaa ta'e andeenyaansa barreeffama wayii qaba yeroo garagalu inni kaan garuu lummuuxxiidhuma akkasii amma kana tuun garagalche turee ragatii ta'ennaan lafa biyyoo maalitti qaqqabatee ragatii ta'ennaan namaan galuu annaa isa kana inni mti kun sadarkaa hedduu qaba inni ammaa sunis sadarkaa hedduu qaba inni andeenyaan keessaa bahaan garuu isa hammaa sana isanii isinitti agarsiisee ka'e sana isa akkas inshallah viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaa rabbi keessanaaf tura kan ammoo adda baasee wanti isinitti himuu barbaadee fi gatii gaafattanii jechuudha namoonni tokko daliisa andeenyaa keessaa bahaa jettanii yeroon gatii isaa isinitti himuu akka waan ani isinitti dabalee wahiis kan isinitti fakkaatu jira chumaan baddu yaada qayyartu jechuudha waan sana bitachuu dhiistu annaa inni amma baala saantimiin suni kanaan dura meetira 350 waan akkasii wayinatti fakkaata tureera ergan bitee hin gaafanne isas dhiyeenyatti isiin kun immoo yeroo 200 wahiin namootaaf bitaa tureera ammas kanas ergan bitee utuu ganna ta'e illee akkuma sanatti ta'a jedhama qodaan hamma garuu birraa kana ganamniif guyyaanuu qodaan garaagarummaa qaba jechuudha naggaadeen bakka finfinnee dawwalanii gaafatanii yoo gatiin dabalee suma of biraa qaban irratti dabalu jechuudha kanaaf gatiin yeroo birraa kana gatii qodaa dhaabbata himuun baay'ee tokko nama rakkisaa isa kaleessaa yoo hadha namatti manii namni yoo hadha birrii sanaan ergatee boru yeroo deebituu deemanuu wanti sun bakka sana hin jiru jechuudha subhaanallah baay'ee tokko qodaan daddabalaa jira ganamaaf galgaliyyuu tokko miti hadhaa borii miti jechuudha akkas inshallah kanaaf adda isinii baasuudhaaf viidiyoo kana qabadhee dhufe